immoo namoota erga keessan isin dhiita'uu, erga keessan isin dhiiguu, ilkaan keessan isin nyaatamee baakteeriyaa kun wantoota garaagaraa irraa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shamar ka fune kam jirtani hordoftota fi daawwattoota saanti yeroo shoo hunduma keessanuu bakkuma jirtanii fi akkuma jirtan nageenni kootanaa dhaqqabu jechaa guyyaa dhas deebee dhufeetiin jira. Viidiyoo qabdu takka waa'ee fayyaa ilkaanii yookiin immoo namoota erga keessan isin dhiita'uu, erga keessan isin dhiiguu, ilkaan keessan isin nyaatamee baakteeriyaa yookiin wantoota garaagaraa irraa ka'uudhaan kan isin dhukkuu afaan isin madaa'u irraa furmaata manuma keessan keessatti ittiin maal fayyadamtan akka ittiin fayyitan qabadhee isinii dhufeetiin jira. Warroonni haaraa dhuftan anaa dhufu baga nagaan dhuftanii laachaayinaala kanaaf warroonni haarataa maatii ta'uudhanii laayik akkasuma immoo koomentii jalatti yaada jajjabinnaa gaafii qabaachuunnaa barreessaa isiniin jechuun barbaada. Ittaansi asumaan gara mata dura kiikaa dhattoo isin dabarse namoonni hedduun yeroo ammaa kana akkasuma koomentiin gara tiktookii ittiin nagaafachallee kan turtanii ilkaan keenya kan nyaatamu yookiin immoo ilkee keenya kan dhiigu kan hooksisu kan nu madaa'u warroonni nyaanjechaa isiniin turtan hadha furmaata isaa karaa salphaadhaan manuma keessan keessatti ittiin isin akkamitti akka ofirraa balleessan qabadhee isin dhufeetiin jira. Anas waan na mudate irraa ilkaan kanarraa mudannoo guddaan qaba. Ana akka mataa kiyyaatti ilkaan na dhukkubuu yookiin caccabee hiddi isaa dhumatu osoo hin taane irga qaba. Irga irraa gara rakkoo irga irraa dhufuun qaba jechuudha. Irgi kiyya kun hedduu tokko akkuma suura irratti argitan kana suuraan kun kiyya ta'ee osoo hin taane bifa kanaan jechuudha. Hedduu na gadhufee caafii ilkaanii kanarra hin jira. Hedduu na dhiitaa yoo ana wanta akka foonii, wanta akka qaaraa, waan nyaadhu hedduu na hooksisa. Yoo na hooksisa yoo nama hin beektan kan dhukkubbii ilkaanii yoo akkasii nama nyaanyaatu san akka waan wayii achi keessa jiru akka ibidda kanatti ilkaanii yeroo inni dhukkubsatee ni arge hedduu arguu dandeettanii akkasii inni rakkisa. Sanirraa ka'ee fa'aa sa'aatii sanitti yeroo duraan furmaata isaa yookiin dawaa isaa hin beekne sanitti mutaa fa'aa ibidda keessa kaayee sa'aatii inni akkasii nyaanyaatu na hooksisanitti mutaa sanii tuttuqaa ture. Mutaa Oromoon maal jedha ilkaan mutaan seenee mudaan seenee haati koo kana nama ammakaa turte. Kana osoo hin taane dawaa fayyadamee dawaa. Mana yaalaa naan jechaa turan osoo sanitti jechuudha. Kanaafuu mutaan fi wantummaan qara qabu kamuu ilkaaniif gaarii miti akkuma hundi kennayyuu beeknu. Sababbi isaan irraa kaka'e akkasitti sunis furmaata naa hin taane wanti jalqaba erga kana dhiiga kana ittiin ofirraa balleesse dhiita kana ittiin ofirraa balleesse tokkoffaa isin yoo hime dhukkubbii ilkaaniiti addattoo jechuudha. Dorgoonni ilkaan keessa nyaatamu yookiin afaan keessa madaa'u sambuudha isin hima. Jalqaba irratti akkamittiin balleessite naan jettanii zanjibila, qullubbii adii yookiin shunkurtii adii fi soogiddaa fi maajunii walitti fayyadame akkamitti fayyadamte yookiin akkamitti itti fayyadamnoo jettanii warroonni ergi keessan dhiita'uu fi beekaa warroonni ilkaan keessa yeroo hunda isin hooksisu isin dhiiguu fi ergi keessan dhiita'uu fi isin himaara kana jechuudha. Shunkurtii adii zanjibila kana sirritti didiqqeessitanii yookiin walitti tumtanii yookiin immoo walitti daaktanii dhama isaa kana jechuudha. Sirritti didiqqeessitanii soogidda itti dabalattan. Soogidda garuu ilkaaniif xumuramti ilkaan isin jalaa nyaatuu danda'a. Soogidda itti didiqqeessaatii itti fayyadama. Namoonni hedduun viidiyoo aan dalagurrutti hagam akka itti fayyadamnuu fi hagam ofirra akka tursiisnuu fi ma warri jettanii fi daqiiqaa shan yookiin daqiiqaa sadii ofirra tursiistan gaafadha. Soogidda waan qabuuf ilkaan keessan eenyu jechuu danda'a. Haa ta'uuti garuu erga zanjibilaa fi qullubbii adii daayitanii geessanii booda maajuunii fi soogidda kana walitti erga dabalattanii sirratti riidanii ilkaan keessa yeroo rigattan irra naagate akkanatti rigaa malee yookaan immoo akkana ol hin rigine ilkaan keessa yoo rigattan yeroo kamuu jechuudha. Jara kanneen inni sirriitti haga ergi keessan kun sirriitti isin dhiigee sirriitti dhiisisanii inni isin hoosisa waan ta'eef yeroo sanii sirriitti riidaniini erga sirriitti riidaniitiin hin geessitanii booda dhiigni sun akka garaagaraatti gadi hin tarre sirriitti of eeggannoo godha buleeyyan kiyya dhiigni ilkaanii kun garaagaraatti yoo gattare baakteeriyaa garaagaraa waan qabuuf gaarii miti waan ta'eef iyyuu. Erga akkasitti dhiqataniitiin hin geessitanii booda ofirraa bishaan qulqulluudhaan illee dhiqattanii kalii fi loomii xiqqoo timaatimatti dabaltanii ittiin lulluuqqattanii booda irra dhiqattanii jechuudha. Inni lammaffaa warri afaan keessaa madaa'u ilkaan keessan kan jalaa kun nyaatamee warroonni dhumateetiin hin jedhee yeroo hundumaa mootu ka'uu isin dhukkubee akka waan raammoon ilkaan keessan keessa jiru kan isin nyaanyaatu jechuudha. Walumaa galatti inni kun beekaa ilkaan keessan yeroo hedduu ilaalame warroonni akkasisuun nyaanni achi keessatti gadi hafa yeroo nuti nyaata fayyadamnu keessattuu warroonni biyya ormaa jiru buruushii fayyadamna. Beekaa buruushii fi rigaan mukaatu garaagara. Rigaan mukaa sun sirriitti nyaata ilkaan keenya keessa jiru waan akka foonii ta'ee nyaata kamuu nyaanni sirriitti baasa. Rigaan kun garuu baay'ee hin baasu. Walumaa galatti nyaanni kun gadi hafee baakteeriyaan garaagara achitti wal horee sababii kana kanarraa ilkaan keenya kun jallisaa nyaatamee nu hooksisaa jechuudha. Baakteeriyaa garaagaraa horatee nu nyaanyaatee hedduu tokko kan nu rakkisu kan isin rakkisu hedduminaan jechuudha. Isa kana maal fayyadamna jettanii jalqaba irratti kalii taffahaan qopheeffattanii suura irratti akkuma argatan kana kalii taffahaa
إردي يمكن مو كركبي جراني بيجا كانت إردين كوبي فتاني سو جدا لومي إيه تكوسي زنجبيلا أكاسو مو كدوبي أديهم كوبي فتاني إيه حبة سودا حبة سودا إتيان سي مو كماما فناتي كمام يمكن مو شاي يمكن برات نمون الدوكا فايدة ماني بي أرما كانا كرت بي أرما كي ستي مو مسماري جدا إني هون جاتشور jara kan sirrittu qopheeffatanii xiqqoo timaatimii dhadhaama isaatti cuunfitanii xixiqqoo waanuma ilkaan keessanii gahu guyyaas haguma ilkaan keessanii gahuutiin qopheeffattan jara kanniin erga shunkurtii adii fi zinjibila akkuma ture isiniin jedhe daayitanii irdiin duraayyuu harcadha waan ta'eef irra buustanii booda kalii taffaa kanallee xiqqoomatti dabaltan kaliin taffaa haa fi irdiin faayidaan isaa maalidhoo jettanii wanta akkaanii madaa fayyisuudha waan akka madaa jechuudha. afaan keessa yoo madaa'ee jiraate akkasuma ilkaan keessanis madaa yoo qabaatu ta'e inni kun madaan akka walitti fayyuu fayyadu takka kan fayyadudha. akkasuma ilkaanii ani baakteeriyaa garaagaraa waan akkaan balleessurraa jechuudha loomillee hin beektanii. jara kanneen erga walitti gootanii walitti maktanii booda zayii zeetoon illee xiqqoo si xabgootanii irra buufattan guddina osoo hin taane erga akkasitti walitti qopheeffattanii yookiin immoo walitti dabalattanii booda maajuunitti dabalattan. maajuunitti dabalattanii rigaadhuma ilkaan rigattan kanaanii fuutanii jaroota kanniin sirritti itti rigattan jechuudha. sirritti ilkaan keessan kana keessa seensistanii haga keessa kanaa yaani garaa keessaa gubbaa isaa jalasaa sirritti itti rigattanii fakkeenyaaf ganama galgaloo fayyadamtan rakkoota kan qabu ganama warra baakata san ittiin fayyadamtanii galgala yoo irraa tikka sanyaatanii ittiin geessisanii ilkaan keessan ittiin qulqulleeffattanii ammallee ganama akkasumatti ittiin qulqulleeffattan jechuudha. yeroo muraasa keessatti fayyaa ilkaan irraa argachuu dandeettan keessattuu qurunfudiin bunaa sun jechuudha yookiin immoo mismaarii biyyaarabaa jettitti jedhamu kunii fi loomii soogiddaa wajjiin qullubbii adii fi zanjibila jara kanniin yeroo hunda yoo fayyadamtanii ilkaan irraa karaa salphaa ta'een jedhee fayya qabeessa yookiin irraa yeroo muraasa keessatti irraa fayyaa argachuu dandeettanii jechuudha jara kanniin yoo fayyadamtan. irra caalaatti immoo ammallee biyya oromaa kana keessatti argattan malee inni biraa. qumbillee irraa isin jedheetiin ture garuu kana waan hin arganneef biyya oromaa kana keessatti irraa isin dubbachuun barbaadu viidiyoo duraatti irratti illee hojjadheetiin ture warroota erga ilkeen teessan nyaatamte fayyadama isin jedheetiin ture achi keessatti argachuu dandeettanii namoonni hedduun immoo biyya oromaa kana keessatti argachuu hin dandeenye naan jechaa isiniin turtanii kanuma fayyadama taffaa illee fayyadamaadha kalii taffaa kanaafi. akkasuma loomidhaa fi xiqqoosii soogiddaa bishaan waliin buusaa yeroo baay'ee warroon ilkaan keessan isin nyaanyaatu maaliif raammoo kun baakteeriyaa ilkaan keessan keessa akkasitti isin nyaanyaatu sanii wanti kun wanta akka waa gubu waan ta'eef hedduu guba jechuudha gubee isinirraa dhawaatan balleessaa deema yeroo keessatti akka furmaata yookiin immoo fayyaa irraa argattan abdii guddaan qaba. wantoota maal isin jedhe kanarraa fayyadama warroonni immoo akkan afaaniin isin fimeen kanaan isin hin galiin viidiyoodhanii. isiniif hojjadha hundesaa qabadheetiin dhufee ija keessan duratti yookiin kaameraa duratti isiniif hojjadhee gadi isinii lakkisa koomenta irratti na barreessa isinii galeera kana irraa fayyadama fayyaa irraa argadhan jedha. inni biraan mootuyyuu abishii dheengaddaati irratti abishii dhugaatii furdinna fayya qabeessa irraa argachuu dandeettani waan jedhe irratti namoonni hedduun nagaafataatiin turtanii muuzii ootti dabalee rakkoo qaba. akkasuma mootu inni kun waan akkaan foolii kenna abishiin akkuma hundumti kennayyuu beeknu. waan sirriitti foolii qabudha biyya keenya keessatti illee garuu loomiitti dabaladha kun immoo waan tokko waan akka loomii akkasuma galgaloo fayyadamneetiin hin bulle rakkoo qabaayi galgaloo fayyadamtaniitiin hin bultanii rakkoo hin qabu garuu furdinni irratti qaamni keessan guutuun yookiin borciin akkasitti bahuuf isin saaxila nyaanni kamuyyuu galgala yoo fayyadamtaniitiin hin karaftan ta'e borcii yookiin immootuyyuu furdinni karaa isin hin barbaannetti akkasiin bahuuf isin saaxiluu danda'a jechuudha. kanarra oo danda'ame guyyaa guyyaatti fayyadama isiniin jechuun barbaadaa qophiin yookiin immoo viidiyoo nadhaaf qabadheetiin dhufe kana fakkaata ture hamma viidiyoo biraatti walitti deemnutti nagaannaa tura.